makiina siraarri isaan harkanne amma kai siraarraan tana isaan harkanne ukkeessinee laal keessa Gaan kamiin dhoyte maa bashashaq hin godhin Hara fuula duraa keessaa san hundi asii cabsu qabda kaasila. mee keessoo maaltu jiru Asii cabsu qabda karaa olii saniin cabsu qabda duuba. gaasaati najjaash wanni isin jechaa jiru baran waan na dhibe waan ati gizee hunda hogguu waa sitti hime na afaan deebitee dubbinatti asin deebisee jaarsan tuqin jechaadha na ol jaarsi kun awwaanis gaafadhu jara kana caccabsaa jeeti jara kana caccabsuu deemna jara kanarraa arabuu deemna moo jarri ifiif deemee tolee ifuma akkanumatti deemee isinit dhufa nuun jenne akkas nuun jee makiinaadhaan isin makiinaa gartanii makiinaa dhoytan nuun jee moo jara an jara dhoyna jeetiin gammachuun deemu jira makiinaa dhoyte makiinaa nu dhoysiftee siif ijaarsinis akka nama arabeetichi deemee himbaa amma isin arabaatan jechuudha wadaniin makiinaa dhee ani isaaniif hin deemu makiinaa dhagee deemanii nu barbaadu makiinaan nu qajeelchaanni isaaniin barbaadan deemanii nu barbaadu jiraniimi yoo waa qabaate dandeettii qabaatu isaan nu fidee isaan aara nu baasisiisu yookaan jaarsan tuqin amma ifiif nu dhufan faayidata kan qabda ifiif nu dhufan dhagee ifiif nu dhufan maaluma manni faayidaa jaarsan tuqin ifiif nu dhufan dhagee maa yoom nu dhufan duuba amma makiinaa yabsineemi har'a isaaniin nu dhufaa nu jenne amma makiinaa yabsineemi jarri deemee ifiif nu dhufaa isaan hundi hoggaa jaarsi kun jaarsa kana isaan amaa'umaan beeyne arga jaarsi kun jara kana nu qabsiisan nyaachuu ta'a osoo isaa walirraa dhiisee hafe siitti nyaannee muuta qalbiittee tun xayyib bar awwaniin karaa maquuf wanniin dhugaa isinitti hin meeyne bar waan dhiirti waan mootu haya dhugaa yoo isinitti himan ni loltan dhugaa itti himii nuu faamsisi haa nu beeku jara kana qunnamuu feenaan an jara kanarra araboo jara amma qunnamne jara kana hadiidaan caccabsuudha qabnaadhaan jara sadeenu balloo Mahammad Bahar jarri sadeen kun caccabsinaan an jara kana caccabsinaan qabbanaa jaarsi kun achi booda jarri akkidan waa'ee beekattiin waa'ee beekattiin beekatu maal makiinaa sanuu fuula dura hundi nun baaftu jara kanatti jarri nurra gurguddaadha hundi nun baaftu akka isheetti xiyyeetan iyyaana akkas iyyaaneeti toofta makiinaas duuba caccabsineeti isaan daawwitii duuba harkaa miilee mana firraa reeyne isaan makiinaa fuunee iyyaanaa ni ugana amma booda maal taate jedhayne fuuneeti kaas makiinaan waa nu fuusu fuunee iyyaana makiinaa ni tolfan tolfannee makiinaa fuudhee anu itti iyyaana naatu sinoofa maal taate anu walchisa na sinoofa akka gabaali fuula seeta irraan jijjiira waraqaa sittiin baasa ta biraa kanas ranjiirraa jijjiire waraqaa kaartii birraa baafne akkas nu goosisiis yoo akkas hin goone ni godha yoo akkas hin goone faayidata kan qaban akkam makiinaa dheekanas maa dhaggeeffata hayyeenaa him laal yoo makiinaa tana ranjii irraa nu jijjiirsisee waraqaa itti nu baasisisee bakka waraqaa baafnuus tamaamaan jaani ni jijjiirra hogguu waraqaa maallaqa tamaamaan katti jiru mana feetishaa yoo akkas hin ta'in maallaqa faayidata kan qabu faayidaa ni qaba maallaqa mana feetishaa jiru garteemi makiinaa haaraa godhe ookaalaa makiinaa ranjii hunda dibee waa hunda dibee taargaa hunda gommaa hunda irraa jijjiirree daawwitii chaptara hunda irraa jijjiirennu akkasin makiinaa fuunee naannoo hunda deema ni godha akkas woo makiinaa yoo akkas godhu baate ani sumaan adiidaan dhaawaa waan amma allah isumaan caccabsaa yoo dubbii tana godhu baate kanarraa amma kingaanatti ati bakka tana oote kanarraa meeq amma dhiirti waan gootu walumaan goote hallayyaa hundi walumaan bu'aa jirraami duraniiti qaalii sheetichaati yaa'u jirraami naafi ati fedha keenyaa yaa'u jirra maallaqa taana sana garree sanii yaa'u jirra sanis nyaachaa itti raafatu jirra hojjedhu mukiyyaan jaarsa kana akkanuma keetti maqeetii hojjuma tanaa hojjedhu waan hojjennu tana keessatti yoo dandeetti qaba nu cinaa dhaabbachuu achitti asittis hogguu waraqaa amma masalan guyyaa kana jaraan nu afaan dhufee jara caccabsitanii nuun jee dhugee jara san dhabneeti wanni inni dhugaatti isinitti himu jiruuf jarri jara san dhabneeti makiinaa dhufe makiinaa dhoyneemi faayidaan ni jirti makiinaa fedhanni makiinaa tana fuunee akkana garree goone fitirraa bakka makiinaa tolfachuu tana deebi'ee makiinaa kana tolfatee nuun makiinaa akkana goone menagee makiinaa akkana goone hin harkan harkan edana harkan edanatti harkanii harkan yoo gabboo ittiin deemuudhaaf gartee ittiin deemu harkan malee hin harkan makiinaa yoo edana makiinaa sana akkubaatan nuti alaamaa barjarri manaa hundiru makiinaa san dhaqanii ilaaluu hin banne sila amma duruu iyyanii magaalaa waliin laaqan silaa yoo suuqa deemee garre jarri mana saniyu makiinaa ulaa dura dhaabaniituma manni baarcufaadhaan agarre silaa mana
Hulaa san maaliif ga'uun godhina diina sanina? Hulaan dhoowwu. Hulaa maan cabsinu? Mukkota dhoowwu jennee akkatti Maan cabsinu hulaa mana baarsan? Manaan goota dhoowwaniitti dura baafannee dhaqee. Kana faafin isin dubbadha. Mana jarri addaan hin baane kan goone bakka takka taane halkanii guyyaadha. Balloodha Maammadii baare. Fatiyallee manaa gabbaasii maamma kana birraa yennaan gadi hin baasee. Habaani wanti aanuuf saniini. Baar duraa goonee Ulumarra bashakkoon buusaan gabbaan. Ulumarra eegganne. Dhageeqa amma akka goonuu siif hima. Makiinaa cabsineemi. Makiinaa ammaa si cabsine tana. Amma cabsinee harka kana yaane tana. Dhayitee akka kee. Nama Oromoo biratti akka makiinaa baadhee inni cabsinettee dubbatin. Qulfiyoo. Jarri biilaan deemanii nu qulfiyoo ni kaasaa. Qulfiyoo nu ni kaasaa. Dhagee ni kaasee qulfii. Ni kaasee. Anaaf beeka. Kaatu ni godha. Makiinaa dhagee. Qulfiin akka kaatu ni godha. Akkatti kaatu anaa ni godha. Ni anaaf beeka qulfii tabiraa. Yalla sangoosifnaan tamaam. Ni haa. Tamaam sangoosifnaan. Haamnee jalaa fuunee amansiifna. Jarri deemen nu barbaadu jira ammoo gabbaatee hoggaa bakka gandaa akka dheedatte kana cabsee dhufu. Giraasha rifattee onneen dhibbaa itti asirra hojjete sodaattu biraa hoggaa balleete. Sabbataan mudhii hidhadhu hoggaa balleete akka biyya kanatti. Maaliif sabbataan mudhii hidhadhu garaa jabaadhu. Sodaattu kwa keessatti misa sabbataa sumaa hidhachaa oolaa. Bona dhageessaa. Nan beeytoo wala. Nan beeytoo. Awwana dhagee. Ambar balaa takka faayiduma takka. An amma makiinuma tana dhawunuuf narratti waan xiqqoo. Duruu sodaatte makiinaa dhawuu maarreette duruu sodaatte. Amma sababa makiinaan kana kuluchineeti isaan fikkaasuudhaaf makiinaan kana dhawuu. Isaan akka isaan akka isaan deemanii nu barbaanne goonamoo makiinaan kana kuluchineeti deemnee isaan akka nu barbaanne. Makiinaan hanjanii deemanii nu barbaadanii tana tatti faayidaan qabsiisa ijaarsi kun. Tana bakka tanarraa ifeegaa bakka kanarraa sirreessa waan jajjabduu dalagaa. Ani cimoota isin wajji. Tun jamtuu miti. Gaafa kaan ammoo isinitti anjaarsa kana hin dhiisuun. Anamma siime. Mana inni tokko isaan kana tokko gayyaam namma isaan hunda bakka takka ta'anii tokkotti waa duratti ol facaafnee bishaan moofaa akkana fuunee manuma saalaa isaan keessa jiran sanitti gama fuula faffacaafnee fuunee mana heeticha deebifnee baarees mana sanitti qaatu kola san keessatti achi deebifnee amansiifnee isa ni godhaami bishaan sanii. Ni godhee. Nuti akkidaaf laala. Waan godhu keessa dhuguma waan san godhu ni godhu. Akka bakka san keessatti hin miidhamne. Nuti hin miidhamne. Jarri kun akka nuus hin qabne. Jarra kan nu akka nuus hin harkan. Jarri kun akka numa gubbaa'u naayan hin aane. Hin aanan. Kataanatti yoo jabaachuu baate. An sheetichi mutanii sheetichi garaa kee kanaan bakka tan garaan kee butuusin jiinii siin jedhe sheetichi akka duraatti gabbaan san mana isaa. An sheeticha kana waan gara kana nu gallakkisuun harke beekaa. Ati kanarraa beekaa jaarsi kun. Atummaa kanarraa maqee. Naafeta asirratti hin dubbanne torbaan kana keessa isaan sadii nuka goonu isaan nu himee jira waliin nu hime gochi gabbaanu san ni beekta. Waan inni nu hime san hunda asitti hin dubbatin uummata kana biratti miidiyaa kanarratti hin dubbannu. Hujumaanitti aana amma ta duraa gooneemi ta lammaffaa itti chaa'u jirraati. An godhii mi beektu naata gooneettee natti hin dubbatin an ta'a. Ani jarri san dhadhaawamee. Jarri san dhadhaawamee takka ifi hidhee kana caccabee ifi yoo hidhe achi guutuu godhattiin beeku. Anjara makiinaa isaanii kana duuba kana quluchee goone naan jettaa si ijaarsi kun. Duraan kun hin jettee yoo feene. Yoo feene si deemee dura kun. Makiinaa hojjechuu baate an harka kiyyaaliin deemee araba. Yoo boroo hojjechuu baate sirritti. Harkisi hin baatu. Jarri sirri ejjaba harkisi hin baatu. Wallaahi Silik ibsaa balloon. Saqaama guddaan garaan arba'inii keessi maal nama liqimsa. Akka isan jiru gaafa. Ati garuma kana sodaata. Gaafa inni xupheessa si fuudhe. Fumaa garaa keessa kaatee liqimsee sin deemu. Gaafa xupheessee gurbaan san baara si geesse balloon san baara si geesse akka isan jiru immoo amma booda. Boo ani waa takka laal yoo hojjechuu baannaan harka kiyyaan arabaa. Sheetichi faayidaa takka hin qabu. Sheeticha komotiin gaafa balloon si qabee akka isan jiru. Fardii goonu amma deemnee dhageessaa miti. Fardii namarraa deemnee goonu. Namni dura du'uu barbaadan baarii balloodhaa fatiyaadhaa Maammadii Maamma san jala oollee jala bullee silaa'uu mana hidhaan jiruuti mana baarii gabbaami. Xayyifatiyaa tana dhayixee daftee dhayixee akka achitti waan kana hunda xumurtee buna dhaabdee jaarsa san bira sheeticha bira teessee buna dhaabdee dubbii tan hunda nurraa wanna gootu arra ni manne maaliif godhuu dhabeelee ammaan tana hin dubbatiin hin tuqini balaansi qabdiin aan jedhe mee yoo fatiyaa tana yoom tuqa gadamchu kun kanatti hin deemne gana tuqa isiis aboo yaamee mana isaa keessa fatiyaa leenjisee qaba achi booda jaarsi nurraa teessif hofkaan ilti mana baate achi booda jaarsi makiinaan horiineemi warri dhiiraa hogga mana horiibe hogga warri dhiiraa mana horiibe isin komanatti haftiimi
Isi jarri ala nu barbaadu kudha Jarra kan hunda nuti dhufnee nyaachiftee nu qajeelchu jirtu eenyu yaadde isiidha. nuti dhufnee tuma Isiin tun isii tana leenjii nurraa fudhachiisu qaba. Isii tana khalaas takka bakaakatti facaamu nutti kan nu bakaa kamisa bakaa kan addaa jiraatee natti dubbatanii harkaan isii yoo bakaa waan itti facaamu bakaa kan seerkatti jaan agarraan Bakka ulaa bakaa kan nurra baranii jiran bakaa ni fashala waan bakaa waan hamtuu waan jabdu waan kan nuti itti facaamu takka ulaa mana sii gisee gabbaate ulaa irra facaamnaaf. isiin dhaga ulaa si dura Isii tana ta jara kan nu qaru jirtu ni beektaa. Mana geeffadhu isiin kushaashaa to'itii mana ulaa dura kushaashaa to'itii ulaa isaanii dura akkanatti mana san akka galansan dura kushaashaa to'itii kushaashaa mana keessatti achitti waa nainaaf. Isiin kushaashaa akkasitti haa to'itii dhagee dhayiteetuma haa to'ituu bilattee dhagee massaa bilattee akkasitti massaatiin bakkuma sanatti waliin massaatee taanuti jennee itti booda isiin. Isii tana ta adaba laalisiin isiin hogguu jaarsi kun isii tana sirreessi. Qabbaneessitiin qaabachuma waanta boomaa qaruun beekusa jaarsi dhamaan kun. Karaa qajeeloo karaa kajeeloo Jaarsan tuqinnaan Karaatisaa tuttuqin. Ati gaananii mira Karaatisaa laalaan amma si akka fardeessitee waattiin tuufiin sittiin isii ogiyoo nu godhe jara asin nyaachiftee akkanutti hin dhageettu. Jaarsi sitiin dhaabbadhu gahee dhaab Isii waan biraa dhaqne. Isii waan biraa jarri wuliisidhii jarri halaa Jaarsi akka qabdu dhagee. jaarsi akka qabatu Akka nurraa qabattu haa godhu. hanga sumaan irraa godhu jara kaan firraa dhoofne. Salee cuunnaan ammoo gaa. Jara firraa dhoofne. Kan biraati. Jara firraa dhoofne baarumaan irraa qaba akka qabatu. Haala zera dhiiraa biraa dhoofne. Kilma gaa qaanta. Maammanni kana.